arra haalli yeroo wanni jechaa jiran faarsee bulaa fi wanni inni faarsee bula kennee ceeyaa hara walloo kute waboo fi TPLF fi shaabiyaa fi gartee narraa himigaa fannoon waltaate Yugaandaa keessatti jetti gaaboo warra oduun si gale hay yoo waltaanoo maali baga waltaani rakkoo jira yoo rabbi dhugaa godheetu waltaan annaaf gammachuudha baga waltaan ati gaafa dheengadda TPLF irratti amaaraa wajji waltaate fannoo wajji waltaate shaabiyaa fiddee afeerte soomalee fiddee afeerte arab imireetii dirooyinii isaanii afeerte ummata lammii biyya sanii gaafa fixxu gaafa gudeechiftu gaafa qabeenya Itoophiyaa biyyattiin qabdu kan Tigreen ichi guurte sigale dhayxee qabeenya Itoophiyaa dirooyinii arab imireetiitiin barbadeessitu gaafa waraanati shaabiyaa achi keessa nayxee gartee waraana shaabiyaatiin lammiitee gudeechiftu qabeenya gartee Tigreen ichi kuufatte guuranii gaafa Tigraay galchan ati waan sirrii goote gaafa Suudaaniin daangaatti cufaa jettee lammiiteetitti gamaa gamanaan daangaa itti cufsiiftee fixxusan ati sibira sirriidha garuu shayxaana kana firraa buqqisuuf shayxaana kana gartee likkii galchuuf wabooyyoo namaa wajji haase sigale haraami gantu ati immoo ilma biyyaati nama biyya jaalatu namni biyya jaalatu ka soomalee hunda fidee waraana soomalee kan gartee Eertiraa leenjisuu turte ichi naqanii sigale ummata Tigree ficcisiisuu turan gaafa saati sirrirra jirta namni ma wal ta'uudhaaf sirrirra hin jiru jechuudha tapha akkanaa yoom taphachuu dhiifta ummanni Oromoo kanarra guddatee jira waan dhugaa lafa jirtuun isinii himti waan arra iyyisiisee hanga gaddaam Ximootis namicha maali gaa maqaan isaa maali geetawun Ximootis immoo gaddaawun Ximootis san hangasitti ibsa isaan baasisiise isiniif himaa jechuudha idduu tana break news jee takka oduu ammee jee buraayyutti raayyaa ittisaa wal fixuu isinii gabaaseetiin ture jechuudha geetawun Ximootis idduu tana wanni akkasitti iyyisiise maali raayyaa ittisaa ka wal ficcisiise maali waboo ummataa wajji qabnee gubu qabnaa waboon buraayyuu dhufee waboon sulultaa dhufee injifannoo waboo gartee dabalamuu waboon nu fixe jechuurra wabootti gurra godhurra sigale shaabiyaatu kana nu godhu jira TPLFiitu kana nu godhu jira jennee gartee akka ummanni Oromoo waboo irratti abdiin horan akka Oromoo waboo wajji waliin dhageenye akka gartee Oromoon waan hin abdadhuun qaba jee gartee hamileen horannee fi hamilee Oromoo cabsuudhaaf sigale shaabiyaan obsanu fixachiifte marreen obsanu fixachiifte jechuu turanii jechuudha shaabiyaa namicha gartee dayyuusa kanaatu hidhaa baasee jechuudha shaabiyaa biyya gartee addunyaan guutuun irraa cufatte biyya addunyaan guutuun gartee dippiloomaasii fi waa hundarraa cufatte sigale ka gartee mana hidhaatii baasee akka shaabiyaan arra gartee dippiloomaasiidhaan Ameerikaan waraqaatti barreessitu namichi UN haareenni filatame osoon Finfinneen dhaqin akka Asmaraa dhaqu sigale ka godhe isaa jechuudha wallaalaa kanaa jechuudha shaabiyaa nama meeshaa bitachuu addunyaan dhoorkite shaabiyaa gartee Itoophiyaan dippiloomaasiin daamej gootee gartee namicha gartee namarraa ulaa cufatee qabrii keessa taa'u akkuma mililik qabrii keessaa fuudhee masaraa mootummaa naqetti qaallicha qabrii Isaayyaas qabrii keessa taa'u fuudhee siree addunyaarra kaa'ee jechuudha barbaruma inni dhaabee isa gubu jira jechuudha
وهم إني دلقة فنون تاني إني جاري يسدو جراجة شابيان قرتي تاني إني قرتي غلقي ساباسي تو أرى دبلوماسي أمريكا نتشياو جرتي چاينا نتشياو جرتي الدنيا نقولون أما شابيا إساياس برا دايتي مه جدوغل أفريقيا خنا أكمل تقرتي تكما ساني نجيني أفريقيا خنا أكمل دفجانيتي واندور إثيوبيا مريسيسن أرى إساياس مريسيسو جراني خنا هون ددبنا ساتو قرتي ددبنا إني دبلوماسي كب دقرتي ودلا في حري في يسري قفولك أبتي دي مسيقلي ونما وابي هون ده ياسفت لما مقرسا في الراقوتشيس جاور في الراقوتشيس قدو اندلقاچو في الراقوتشيس سيقلي ها وركنا قبيو نميچو وي بي خجام فوديتي مال كيس إيقا كيس الدرب نما قوتو فچاسيتي ودلا في ودلتتي قفا warra nyaatee dhugee dhuufuu qofa malee waa takka hin beekne kana waliin qabateeti sigale harree huggi inni horii haajeen horiitu huggi inni rafaajeen raftu wal qoraa yoo jee wal qoraa bultu tana qofa waliin qabateeti sigale biyyaan jaaraa biyya jaaruu keessa kuteetiin baharaan fidaa jechu seedee jechu sigale kana hunda khafide wallaala saatii jechu wallaalummaa saatii jechu waan hin beekne harka dhufee jechu saniifu waboon أجندان كيا وبون قرتي وان اتمودي اوكي قروف إمالي خرافين فيني سرت وان ملكاوا جروف سيقال سان رويسوف سان قابوف انجفنو وبو تنزيرو قروف أكا أورومون قرتي وبو رتي أبدين هورن قرو دافي برت شابيا يسندو فجرا برتي بيلفي يسندو فجرا بر فنو يسندو فجرا نونجيشو جرا هادوفتو بقى دوفتي أنا كما تاخيت يادك يونا قافتن شابيا نميتشخانا چالا حركة إبتوكو چالتي تكرين نميتشخانا چالا نبولچتي قرري حركة إبتوكو چالتي تكاتي خري لكورا قبرا نخوف الچيفتون قرر تكاتي خري خريدري جتي قرتي قان مننجار دچي بكفتي فوقي نميتشخون بر فوقي ديگيتي فوقي ديجي بكل تورا بابر فوقي نمني أمتى ميك التلفة ما فوقي تكجارو فأمتى ميك لفات منا تكجارو دا فأمتى ميك لفات سيقول شير قدا بويسي شير قدا سنندنو ويد إبلا ما في وين كيسي جرتون كون شير قدا ولينغا سيقول ما منا تكجارو تشوف نمني تكهنغم تكلفة منا سنديجيتي بكل تورا باجي شو بكسر بكر رافوقي دي ملا قط أنتم ما نميتشخنا قد يقولون ماسا المو نما برندر قدتي تو أسرع قرتاجي شو نما قرتي خبجانا مانكم قدا قدت تنبين عالم تنبين كيس تنبين سيقول مسكينة تخنبين سيقول ودان قراخي سا ألفاتو قوانهم نسيا جتورم إني قرتي دوكي وفي قرتي ودلون نساء خنا كجلو أريوخنا الدنيا نقوتون وهم إيسا سودات وهم إيسا جلايات سيحاجة أمة خين دمكا أني سنين جا أما واني أجندا خنا قفي دنيف أمة خين يباري سني أمني خين يفلنون كبو ويو إسني دفي يو بديفة إبالي يسلي ilma oromooti qabsooteetiin ichi dhaqee ilma keeti haya badabo maal sii godhe ilmi kee kasi buqqisu kasi ajjeesu kasi gudeechisu sigal khabiyyarraa hayyoota keessa irraa aree ija si baysu tokkicha si keessatti hafe kamana hidhaa kaa'ee itti ashoofu sigal ilmi kee kana arrakuno Somaleen cinaasaniin seentee konfidensiidhaan ijaarsa seera alaa jaarrachaan jirtu nu jala gasseen alaala sigale naannoon Amaaraa cabsitee kuno shanoo fi kana hunda shawaa kana guutuu qabatteen jirtu wallaggachiin ol cabsitee qabatteen jirtu Somaleen gartee baale kana jihaa tokko fudhatteen jirtu mee ilmummaa keetummaaf maal irraa argatte mee maal irraa argatte itti khasaaru itti salphachu itti qaanfachu itti xiqqaachuu malee wanni ati irraa argatte maali tana gartee arraa fi borullee if gaafachuu bakka deemtutti if gaafachuu qabda jechuudha sigale mootummaan rakkoo ni qaba mootummaan addunyaa hundi rakkoo qaba baza
موتما الدنيا خوزون من نساء دو غليرا فويسي جرامي موتما الدنيا خغرتي أسو نمني أفان حقوغني انتلدلا جيساني موخو خيسا جيساني قده داني بوليسني ول ديبيرف همنتي خاول ديبيرف رايان ول ديبيرف برايم منستير ول ديبيرف الدنيا تم كيسا جرامي نايم أسون كرتي بلبلسان نمني دو مجرو أسون بلبلسان نمني بقا جرو غانغستر نما جاري ميليشا نما جاري موتما خمتو نما فيتو جرا موتما الدنيا نايم سيقل أما ناقي أمتا خرر غانغستر أمريكا خنفا خقوفي فرشو قوفي قوي بتتي إفي والفتو أمريكا خيساو ناقي ننجرو فاسنجا دياسبورا دياسبورا جيرون باسور دي غافتي أسيقل توكو غريب سيقل ها وانجا واللالني مين أجيني همني هداتي أمتا سام أمتا فيتو مي بيتم كيس جريو إثيوبيا خيسة تاتي ملي مي الدنيا خيستي لم ما في فتني أمارة فتني أورومو اسم فت أورومو فتني أمارة اسم فت مي الدنيا تم تكنا جتشجرا مما أمريكا متنا عفودنو أدي هدا تشيفتي غرّا شفت أجتة أدي اسم فت مي بكتامي جتشجرا سيقول ummata keenya tokko tokkotti gaafadha tokko tokkotti gartee warra sirna kana hubannoo dhabaanis faayidaanis faarsu adda baafadha firraa laalaanis dinja sigale firraa laalaanis dinja walaikum salaam so amma khara ajanda qiyaa deebuuf waboon jaraa wajji walta'e وبون وصون نما بيروتي وجه والنتين سي وجه والتوه داف هوجنا نساني اتعانان هوجنا دا سيجله بكك آمني صدفة أركمت بكك أمريكا نقدون تون نروي أوروبا راغرتي بكبوني الدنيا قوتون أركمت سي وجه والتانا جاني تنزانيا دديبون تره أنا سني وجه والتوم فدو جتة أمتا وليقلو خي أمتا والتو خي سيقال هيد انفجافني والقيسن انفجافني هاي دوبا ومنك هاركا مرتني تانيغا أمتا بيساتي وجه تكرين أمتا خينيامي أمتا إثيوبياتي أماري أمتا إثيوبياتي وبون أوروميا سايو قبتي تكري وجه نغوشيشن غوري اكمتي بيتي بولچنا سيگل جي مرياچون قبو موتوما مال فكاتو ايثيوبيان قباچو قبدي جي مرياچون قبو مريا رنا ما وجه مرياتن جتني لفدي تنتنا دورسا سي وجه مريانني هم بربادو جتة ايغا ولي فرمو خان والغيم فچاس سيفني سيگل ودلك أولو أبدي فاسرقتي ودل ديا هركن إيجا خنا إرجسيفته والجهي قرتي جنرالو نفيت أني دبين لمت قال لي رضوان السنجام ونمشي مراتا الشيفوتي أسرقته سياله هم فجأة سيفني هاي يو أتينا ما وجه مريان نمنيش الجهاتاو أتينا ما فيتا فوقي دي خريدري جتة فوقي دي بكلتو دابدا من مسكينة خنا ردي امتيتي قرتياتي دلوتا خنا فار كفوتي نما قرا لا في سمار رجي فار سيبولان سدا ديسا اتيغنا بقى نمني بيرو نما وجهو المرياتي ها دور كادا اتيغرو يو نما ابا فيتي وجه مريات يو الترا افيرتي خرايفي تشيفت يو عربي مريتي قرتي بالي فرمتي هررجي فرمتي درويني قلفتي لمي تيفيتش سيفت اتي سر جرت اتي وانا اي بفما قدو جرت سيقال واني كان جامون جرتو متخي قريسين جلو أبا فدي وجه شيطانا وجه مريهتني قال لتشخنا تمرسات تقوتشون درك أماجد نما دمي توبيانا قلتشجو خيسو في أولا في الدنيا وجه اللي مريهتي لكي قلتشون درك أماجد هوجي بيتك بولشو ديمتو سبخ يقف وجه بيجنبولشو أرومون كفتين بيجنبولشو
Tigreen qoftiin biyyan bulchitu Amaarri qoftiin biyyan bulchu. Sabaa sablammii mari'attee biyya bulchiti. Biyya bulchuudhaaf ammaas ollaa keetii wajji mari'achuu qabda jechuudha. Shaabiyaa wajji yoo mari'atan Shaabiyaan ollaa keenyaa jechuudha. Suudaanii wajji yoo mari'atan Suudaan ollaa keenyaa jechuudha. Keeniyaa wajji yoo mari'atan Keeniyaan ollaa keenyaa jechuudha. Soomaaliyaa wajji yoo mari'atan Soomaaliyaan ollaa keenyaa jechuudha. Jabuutii wajji yoo mari'atan Jabuutiin ollaa keenyaa jechuudha. Diplomaasii inni diiga jaaraa jiranii jechuudha. Gaafa inni xumuratti godhanillee diplomaasiin kun akka haareetti hin taane waliigaltee mallatteessanii jechuudha. Kun waan ta'uu qabu. Marii tanatti Shaabiyaa qofatti hin dhaabina. Suudaan qofatti hin dhaabina. Naannawa san hundaa'u riijinii san hundaa wajjin mari'achuu qabdanii jechuudha. Waboonis, fannoonis hundi keessanuu mari'achuun dirqama jechuudha. Ichi qofatti hin dhaabina. Addunyaa Awurooppaa Ameerikaa wajjillee mari'achuu qabdanii jechuudha. Itoophiyaa akkam fakkaattu jaarrachuu qabna. Dimokiraasii akkam fakkaattu qabaachuu qabna. Jettanii mari'achuu qabdanii jechuudha. Gartee ilmoon barandaa kana waa takka kanneen saballeen qaban, lammilleen qaban, amantilleen qaban, nama bakka bu'anilleen qaban. Anaa isinii. Wanni qaallichi kun bakka bu'u kursiisaa qofa. Rabbiin isaa, amantiin isaa, sabni isaa kursiisaati malee irraa quban qabu. Oromoon kasaarte, Amaarri kasaare, Tigreen kasaarte dhimma isaatii miti. Amma namni gariin Oromoo kasaaraa, Amaarree kasaaraa. Akka Oromoon kasaartu namni dalagu jiru. Akka Oromoon jibbamtu namni dalagu jiru namicha kanaa jechuudha. Maqaa Oromootiin dhaqee Tigree caccabsee, maqaa Oromootiin dhaqee Soomalilaandii, Soomaliyaa daangaa isii daakee baharaan fuudhajee, maqaa Oromootiin gartee farshaanaa fi gartee mazmuurii tana gartee qayyibaar jee iyyisiise. Akka namni Oromoof hin jiine, akka namni Oromoo rakka'u sigale. Amma waan kalee waan dalagame dhagaysanii. Miidiyaa Itoophiyaa guutuu saatalaayit irraa buuseeti OBN qofa dhiisee jechuudha. Akka yaadasatti ka Oromooti sun bu'uun ta'u. Mee filiimuma namichi kun taphatu laali. Maaliif miidiyaan Itoophiyaa, maaliif miidiyaan wanti Itoophiyaa akkamitti qilleensa irraa guutuu beejanii gaafannaan daataa Israa'el irraa guuttatuuf qilleensa Israa'eliitu wal dhabe. Israa'el keessa beeki silaa gaafa lolaa taatee ni fakkaatti. Amma lolli nuun jiru bara. Dabarsiitii ammaas ispoortii guutuu gaafa addunyaa san akka OBN gabaasu kenne carraa kenneef sigale. Maaliif gartee bakka wanni waan Oromooti. Mootummaa Oromoo fakkeessuudhaaf bara. Mee OBN yoo sa'a 24 kennitee fi waa gabaase mee faayidaan Oromoo gabaasu takkanaa hime. Mee takkanaa hime. OBN sa'a 24 waan Oromooti jettee saatalaayitii ol yoo wanni biroo jiraatte yoo saatalaayitii irra keesse mee wanni Oromoon irraa fayyadamtu maali? Halkanii guyyaa isa faarsaami. Halkanii guyyaa qamadii garsiisaami. Halkanii guyyaa kaabinee harka wal fuutu garsiisa kun maal si fayyada? Inni akka waan ka Oromoo fakkeessuu fi mootummaa Oromooti har'a tanaaf carraa kana arkanne akka jee gartee wallaalaa fi wallaaltuun lafa dhiittuu fi OBN dhiiseeti miidiyaa wanti lafa buusaa jechuudha. Saniifuu uummata mootummaan kun xumuramee jira. Dhimmisaa na amani xumuramee jira. Bahara diimaa deebisuu dhiisi kursiisaatu if harka deebisuu hin danda'u. Mootummaan tokko kan biyya bulchuun siyaasaan biyya bulchaa. Siyaasaan harkaa laaqamnaan waraana feete qabaadhu, diinagdee feete qabaadhu, biyya san hoogganuu hin dandeessu. Amma nu malaali. Waboon amma guddateeti Shaabiyaa wajji mari'ataa jechuu jiranii. Ummanni Oromoo bara alhamdulillah jechuu qabdanii. Kan waraanni dheengadda gartee riphee lolaa kun hin jirtuu bar torbaan lama dhabamsiifna bubuutuudha bar amma wali funaanu jirraa siin jaan arra Shaabiyaa wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar biyya birootii wajji Suudaanii wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar kun guddinaa bar sigale hay aboo dheengadda funaanu jirra jettanii isaa dhufteeti arra Shaabiyaa wajji mari'atti
eeysaa dhufteetii gartee fannoo wajji mari'atti eeysaa dhuftee kanaa wajji mari'atti gaafitti hin dhiyeessitan gaa rakkoon teessan guddoon tan sigale ganda keeysaa funaanu jirra gariin mataa cirattee magaalaa seentee taafte immoo funaanaa jirra ummata keeysaan jenne sigale alhamdulillaahi jechuu qabdanii bar sigale dhugaa dubbachuudhaaf alhamdulillaahi hay jaruma dheengadda funaanu jirra finne dirooyiniin finne dhumattee maarree no more shanee jechuu turan arree isaay kunu shaneen kunoo maarree hojii mari'achuu jirti mitirkishoo hojii mari'achuu jirti isaay sadarkaa tana dhuftee wanni gabaasu jiran hundi kijiba ta'uu asirratti isinii galti jechuudha mootummaa anaa gurraacha kanaan kaabbutaa kun adiidha adii ka tiraampiitii jiru sigale qaallichi maangurra jiru waa takka nama qaanfatu miti sigale bar namni tokko giisobe ivi maatii fille qaanfataa bar jaartuma isaa ta wajji ciisu sanillee qaanfataa bar kun hublee waa takka nama arra waan kanaan je'een beeyin dhiirti jecha fiitiif duutii bar sigale dhiirti jecha fiitiif duutii bar siyaasaa keessa sobuun ni jira garuu dhugarra dhaabbattee sobda malee kijibarra dhaabbattee akkamitti kijiba haasoyta sigale saniifuu ummanni oromoo wanni isin duttanii qabdan arra waraana qabdan hayyoota qabdan warra sirna kana dheengadda tigree hin jiidu jaan tigree gartee addunyaan guutuun obaamaan Hayilamaariyaam dhaqee harka fuudhe namni isin buqqisun jiru jabaadhaa jaan Jawaar Mohammad amata 4 qofa diigee amata 4 qofa arra hayyoota akkasii tattaa'u jira jechuudha marroo dirribaa agartee abadan sirni kana keessatti yoo oromoon humna qabaachuu baatte bu'aan nuti qabnu jirtu ulee furdo yoo harkaa qabaachuu baan sirni kun abadan je'ee sheekka abbutaafaa dura dhaabbatee attakaaroo wal qabaa wal gangalchaa turre hundaatu arra gartee qawwee harkaa qabaa jechuudha raayyaa ittisaatii fi gootota gartee badhaadhina keessa jiru meeqa maqaa isaanii lakkaa'u rabbiitu isaan harku jira jabaadhaa achitti eebifamaa jennaanii bakka jirtanitti jabaadhaa sheeyxaanticha jalaa halkanuma halkaniin gagguuraa jennaanii sigale soosoon kana qabdu oromoon maarreen dhufu jira hokkoon oromoon sodaachisan tun mataan naanneeffannee darbu qabnaa jechuudha gamataan naanneeffannee darbu qabna kanaa booda hayyama oromootiin ala hayyama ummata oromootiin ala namni tokko daqiiqa 5 finfinnee gattaa'ee bulchuu hin danda'u tana na amani mootummaan kun kikir jenna sakanditti akka to'atamtu dhiirtitti qophooyitee taa'u jirti jechuudha meeshuma inni galchuu kana qopheessanii gartee ichi garagalchuudhaaf qophiin xumuramtee taa'u jirti jechuudha na amani wallahi sigale na amani soo saniifu ummanni oromoo wanni yaaddoytan wanni baareeydan hin jirtu abbaan fedhe wajji haasu ifi Daani'el Kibratichi kaayyachaa ifi Geetaachoo Raddaa hayyoota arrabsisiisa ifi gartee warra soddaa gartee mana guuttatee namarra bobbaasa hoggi gartee namni akkamitti biyya bulchina je'ee nama birooti wajji mari'atu duula banuun abadan numan taatu jechuudha tun fudhatamani qabdi abadan fudhataman qabdu jechuudha soo ummanni keenya wanni gochuu qabdan wal mari'achuu wal dhageeffachuu wal jala yaa'u maaltu deema ija banattanii hayyoota keessan mariisisu waboo wajji wal mari'achuu waboo wajji wal mari'achuu tokkummaan keenya humna niikuleera caalaa tokkummaa keenyaan nu barbaachisa jechuudha wanni qaallichi kun hoggii dhufu diige gosummaadhaan gandaan amantiidhaan maaliin tokkummaa keenya kana diigee jechuudha keessattuu diiyaaspooraa kana keessa caccabsee fixee jechuudha waan kana walis suphuun sigale molurraa moluu nu baaftee jechuudha amma kun suphamee jira sirri suphamee jira jechuudha warra faayidaa ammoo warra beekaa jallate qaceelchuun hin danda'amtu ani isiniifin hima dhageeffadhu namni tokko yoo faayidaa jallate yoo saba dura garaa duurse yoo gartee saba dura faayidaa fi duurse nama san qaceelchuun hin danda'amtu jechuudha paartii PP kana keessa maaltu jira
warra gartee mana jaarratee intala bareedduu fuudhuudhaaf paartii tana jooyin godhe takkaatti ida'amee jira jechuudha. Warra kana gartee qajeelchuun hin dandamtu. Maaliif faayidaan isaa guutamaafii jirti. Saamaa jira, zarafaa jira, hataa jira, ajjeesaa jira. Faayidaan eega guutamteef inni duraanuu faayidaa sabaa irran kaayyanne maaltu isa rakkise? Abbaa garaa kan jedhin kana saniifuu ummanni keenya abbaa garaatii fi abbaa dhugaa adda baafattanii wajjin deemuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Itti aansuudhaan warri gartee ummata keenya rabbaacan rabbii keessan sodaadha. Warri biitti misoomaa jirti jettan rabbii keessan sodaadha. Biitti misoomaa jirtu biitti badaa jirti. Biitti hatamaa jirti, zarafamaa jirti, diigamaa jirti jechuudha. Billichi karaa makiinaa qofarra kayoo karaa makiinarraa achi mayte gartee horofa miilaan seentu. Kayoo karaa makiinarraa achi mayte faltii namni kararratti udaane tana asis seentu, jilba kanaan seentu. Sigale? Obboleessotu misoomaa miti. Maraatu malee. Tun biyya diigu malee. Ummanni Amaaraa koriidarii waan jedhamu hin barbaannu jedhanii jira mootummaan naannoo Amaaraa. Laammee ummata naannoo ummata isaati yaadu. Koriidarii jennee mana ummataa diinee osoon amma manni diigame sanirra wanni ijaarame hin jirtu. Mee naannoo keessan hundarra deemaa laala. Amma fakkeenyaaf ciroo keessa manni diigame bakki sanitti manni diigameetuma taa'u jira malee bakka sani wanni ijaarame hin jirtu. Misoomni godhame hin jiru. Kabiroo diiguudhaaf gartee irratti tattaafachaa jiranii jechuudha. Oromoo buqqisuu diiguu, Oromoo magaalarraa fageessuu dhabamsiisuudha jechuudha. Koriidarri amma fakkeenya Haramaayaa san diigan abbootii warraa 30,000 ol buqqisanii gartee maleeyyii godhanii manaan ala godhanii namni muka jala ciisu jira. Kafira qabu fira bira godaanu jira jechuudha. Soomaleen garuu dakasaniin dhuftee ijaarsa seeraan ala cinaasan irra ijaarachuu jirti jechuudha. Namni itti dubbachuu jiru hin jiru jechuudha. Asii inni gabbuqqisa mana keessaa gaxariyaa jireenya dhoorkaa garuu jalaan ol soomaleetti naqaa jechuudha. Sigal kanaatu ilma keetiga. Kanaan mootummaa teetiga. Mee dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha ummanni keenya. Dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha. Huggii dubbattan keessattuu huggii waa deeggartan dhaabbadhaa if ilaalaa. Nama jiruuf ulaa galaanaa fiddaa bara. Nama arra nyaate yoo nageenyi jiraate ulaan galaanaa sun faayidaa qabdi bara. Sigal. Ulaan galaanaa tan maqaa kijibaaf ajandaan ooftu tun yoo nageenyi jiraate faayidaa qabdi bara. Misoomni bara nageenya boodaa bara. Nama nagee qabuutu anamma waan hin nagee qabuufin as taa'ee haasawaa bara. Waan hin nagee qabuufin nyaata nyaaddaa bara. Sigal. Nyaata gara liqimsitu dura nageenyaa dursaa jechuudha. Qaallicha nagee buusi jechuun isa biratti arraba. Qaallicha yoo nagee buusi jettee ni dhaasi buusu. Amma taayee dandaafaan nu gahaa finnee buqqifnee sigale gidaamii beegi dhayneeti eegachii dhooyne sululta dhufanii sulultatti nama dhufe kana araaraan 4 kiiloo ol naquu qabnaa. Sigale haganuma nagee buuse haga jeefi fuudhee zabxii hidhaa buuse jechuudha. Sigale nagee buusi Jaawar Maammatoo wanni itti ari'amee biyyarraa baqatee heedee jala dhaqanii heenee irraa baqatee Awurooppaa seeni maali? Nagaya buusi araaramii kunoo wabullee anaatti dubbataa joollee fannoo tanallee anaatti dubbataa itti dubbataa. Hay kana caalaa akkamitti itti waywaatama? Kana caalaa akkamitti kadhatamamee naa himu? Hayyoonni kun nagee buusi ijoollee tan nu anaatti gaafatamummaa fudhata jeeme as ba'ee Jaawar. Yoo ijoolleen tun araaramuu didde, yoo ijoolleen tun araara kana fudhachuu didde, waboo qabi, fannoo qabi, anaatti gaafatamummaa fudhataa jedhe. Hayyeetti gaafatamummaa fudhadhu araarsii malee. Jaawar kana ta'e, Jaawar maarre ta'e, Jaawar Amaara gale, warra isaanii gale, miitirqishoo gale kana arraba maaltu fite? Osoo araara barbaadde, hay yaaboo duraan nama waliin nu araarsu dhabnee hoyi. Yaaboo duraan namuma dubbifnu dhabnee siif fudhataa itti gaafata. Hayyee jettee baay'ata baasuuf qabdaa jechuudha. Baay'ata inni deemee isaaniin qunnamee
araarsu osoo mootummaa araarama barbaadu ta'e mootummaan kun araarama barbaadu osoo marroo dirribaa qawwee lafa kaayee gale zammane kaasee qawwee lafa kaayee gale wallaahi khabiroo jaaree ummata fixa qaallichi gartee dhiigaan jiraata haramanee sigale dhiini yoo gadi naqamne ittiin tolu gaafa namni du'ee gaafa namni buqqee gaafa namni boohe akka inni itti khoflu laalame akka inni itti gammadu laala yoo namni arra torbaan kanan duune bar yaaboo namni iddoo sanan duune jam fuullisaa gubatee maddaatii tana baasa sigale maali bineensa dhiiga namaa kana soorataa jechuudha dhiini namaa isa biratti isaaf soora foon namaa ni nyaata foon ittiin baasa dhiigarra dhugeeti gartee foon namaa kan nyaatu kanaan gadda barsaa jechuudha bineensa gogaa namaa uffatee jechuudha qaallichi bineensa gogaa namaa uffate kana firraa kaasuuf xumuratti godhuuf sheeyxaana sanii wajjiinuu mari'atanii sigale xumuratti godhuun yeroon isaa ammaa jechuudha waboon green lightiidha jechuudha deemee abbaa fedhee wajji mari'achuun sigale warri karaa nagaatiin gale shurrubbeen faan dhalaa jala kaaniituma dhalaa gangalchuu jiran san jalaa dafqirraa yaa'u jira sigale warra deengadda sabaaf dafqinee jan sigale amma dhalaa jalaa if gubbaa kaayee tana jalaa dafqa sigale mee maal sabaa godhe galanii ayyee maal fayyadan nageenyi bu'ee sigale namni siyaasarra wal dhabe siyaasa furmaanni siyaasa haga furmaata siyaasaa kennitutti bu'aan ati fiduu dandeessu hin jirtu jechuudha tana jala murreeti gartee dubbachaatis turree wanni jibbamnee gartee nurra duulamuuf faarsee bulaan nurra jaaramee nu arrabsuuf tanumaa jechuudha waan birootii miti kijiba faarsuu dinnee jechuudha saniifuu waboon abbaa fedhee wajji wal ta'ee abbaa fedhee wajji dhaabbatee sheeyxaana xumura gochuu yeroon isaa ammaa ummanni keenya waan takka takka ifin sobine amaaraa fi oromoo adda baasuun hin danda'amtu ummanni kun waliis fuudhee jira waliis jaalatee jira waliis gangalchee jira waliis lolee jira wal keessa seenee jira siina amaaraa fi oromoon adda guura jettee amaarri kana nu godha maarreen akkana nu godha jettee yoo amaaraa ka ifiifuu seenaa amaaraa gaddeebisee dhaabe goobana daacee jaarraa abbaa gadaa caalaa qabsaawaa godhe abiyyi igale hay boonamni goobana daacee isatti awwaalame jee qabrii goobana daacee barbaaduun turre rabbi sodaadhu baraa qaallicha kana hay warra dheengadda aduwaa lole gangashaa gangalchaatii fi caccabsaa dirribaatii fi maarree kana faarsuun turre namni waaqoo guutuutii fi taaddasaa birruuti jaarrabbaa gadaafaa lafa kaa'e kana warra gartee akka mililik lafa qabatu akka mililik sirritti ummata keenya buqqisu akka Haile Sillaaseen sirritti gartee ummata keenya dhukkee godhu warra gartee faantaa ta'ee fi lafa qabe kana faarsu memma biraanuu juulaa maal gatii sii qabamee naayu biraanuu juulaa amma osoon inni fildi marshaal jee taa'ee jimaa qamee shiishaa isaa buggodhuuti sigale oromoon qalamti soomaleen oromoo qalti daangaa oromiyaa capa oromoon gudeedamti oromoon buqqiti oromoon biyyaa ari'amu jirti jechuudha memma jeneraalummaan biraanuu juulaa maal faayidaa qaba kursii qaallicha sheeyxaantichaa tiisuu malee jeneraalummaan jara kuteetiis faayidaan isin qabdu jirtu jechuudha kursii qaallicha jara nu dura kutee san tiisuu malee sigale faayidaa takkan qabdu jechuudha amma aduwaan teenya oromoon jeneraala sagal qabaachuu ture aduwaan sun barta hagaa irratti irraa ba'uu jirru warra aduwaa san lole hagaa irratti irraa ba'uu jirra akka dhumnuufi bar akka jarri sirrin nu fixuufi bar diina jara san cabsuun darraa cabsanii sirritti oromoo buqqisi fixi jaaniiti uleetti kennanii isaanumaa tokko tokkoon fixxee bar sigale saniifuu ummanni keenya dammaquu qabdanii ilmo oromooti maarree oromooti miitirkishoo oromooti waan juu kana haqi gubii gatiif keessa sigale gubii gati mootummaan teenya ganaadha gartee sheeyxaanticha kana xumuro goone amaaraa wajji tigree wajji sabaa sablammii wajji teenyee mari'anne
hayyoonni keenya kan qaallichi akka callee cittitti addunyaa irra facaase kun walitti dhufanii hidhamee hidhaa bahanii sigale Oromiyaa akkam qabaachuu qabna Itoophiyaa akkam qabaachuu qabna irra marii gaggeessanii Roadmaappii dhugaasan federaalizimii dhugaasan lafa qabsiisanii jaaruu yeroon isaa gabaabtu qofaa bee sakandii dhumarratti sigale saniifuu ummanni keenya deeggarsa keessa waboo kennuun yeroon isaa ammaa wanni gartee gamaa gamana jennee waswaasnu takka hin jirtu jechuudha. Maarreen siddufu jira, mitirkishoon siddufu jira, abiyyi caalaa kasifitu hin jiru jechuudha. Abiyyi caalaa seenaa teetiin, seenaa qeenxee jee ka Oromoo arrabsiisise hin jiru jechuudha. Ka Oromoo tuffachiise abiyyi caalaa hin jiru jechuudha. Dhugaan siiman. Bara abiyyiitti kan gartee Amaariffaan kutaa tokkorraa hanga maaliif baradhaa jira. Bara abiyyiitti kan gartee seenaan Oromoo seenaan calii calanqoo seenaan aanolee seenaa qeenxeeti seenaa biyya diidu jee afaan guuttatee fiqaaduu tasammaa barsiisee bara abiyyiitti gartee kan abbaan gadaa dhaabbata rashaname bara abiyyiitti gartee kan caffee Oromiyaa irra taa'anii gartee qurxummii qabu bishaanicha dhabamsiisuudha jedhanii konfidensiin dubbatan bara abiyyiitti jechuudha. Bara abiyyiitti gartee kan hayyoota keenya kan ajjeesanii kan biyyaa baasanii maal fiddan jee gartee pirezidaantiin taa'ee caffee keessa dhaadate bara abiyyiitti jechuudha. Bara abiyyiitti kan isin buqqifnaa maal fiddan beenyaa takka isiniin kafalluu jedhan bara qaallicha kanaati jechuudha. Mee bara kana bara gadadoo bara dukkanaa bara cinqiiti malee mee bara kanarraa maal fayyadamte yaa saba koo? Mee bara kanarraa maal fayyadamte? Bara abiyyiitti kan lukkuurraa gibira kafalu jiru manni keenya. Bara abiyyiitti kan re'eetti magaalaa uggee harkiftee fidde atiin fide kun gibira kafaltee achi dhaabdu. Sigale. Khabituu miti ber. Khabituu duraanuu ashuura ni kafala no problem. Ati khafidees. Khabituus bar saamicha ajaa'ibaa kanarra jiranii siinje. Yoonii fi dinnichaa tokko walii qabdee magaalaa fiddee barandaa jala gattaayetiin gurguree gibira as kenni siin jedhan. Takka addunyaarra waan akkanaa ni dhageessaniif. Yoonii fi gartee ilmoo re'ee takka harkiftee fiddee sirraa bitamtee dhiiftee dhimma isaaniiti ashuura gibira as kenni siin jedhan. Dachi hangan takka hanga fuula kiyyaa kanarraa kuma kudhan gibira as kenni jedhan qotee bulaan keenya kun kuma kudhan kana gurraan dhagaye malee takka harkaan lakkaa'een beeku. Sigale. Sangubbarraan biyyatee san eegaa jedhanii milishaan manaa qamahee dubra taphachiisa kaadireef kaabineen dubra taphachiifti. Ummanni gartee guyyaa dheeraa dachii konforaa oolee dachii akaafaa ooleeti halkan ala dhaabbataa bula kararra. Aboo yaa jaarsana maal kararraa goota? Bar yaaboo karaa eeganaan jedhan yaa ilma kiyya. Waboon tun uggiitti dhufte mee maal asii goota ittiin jedhan. Bar karaa eegi jedhan yaa ilma kiyya. Awwaanin asii eeguun jiru hin beeku. Kaadireef kaabineen ammoo dubra kana gaabbinaa kaayyatte shaayiin kunooti muuziqaan kunooti mana kana galanii bashannananii. Ganama gabbahaniiti nageenyi mirkanaa'eemi maarreen mirkanaa'eemi jedhanii haasa'anii. Kana gaawwanni sii dhufte. Sigale. Kana gaawwanni sii dhufte. Kana misoomni sii dhufe. Sigale. Baratti ummanni tuffatamee dhageeffatamuu dhabee milishaan tokko akka fedhe nama godhu. Sigale. Bara namicha kanaati jechuudha. Bara seer dhablummaan keessa dagaayiddee gartee lafa qabatte. Sigale. Bara hiyyummaan gartee hiyyummaa gubbaan itti dagaayite. Bara gartee nageenyi dhabamee Itoophiyaan addunyaarraa biyya nagaa hin qabneen sadarkaa duraa taate. Bara gartee Isaayyaas wayyaaneen fuutee awwaalte. Mililik wayyaaneen fuutee awwaalte ol baasanii sigale. Goonni keenya isa kanaa ka biyya nuu jaare Isaayyaasii leenci keenya ja'anii itti faarfaman bara namicha kanaati jechuudha. Waani fi ganaane maal godhaa sabaanga. Waani fi itti salphate maal godhaa maqaa sabaatiin rakkisa. Sigale. Ummanni keenya wanni beekuu qabdan tana. Wanni jala murtaniif itti himuu qabdan tana.
abiyirraa wanni ati harkatti hin jirtu nu caalaa mootummaa tanaaf gatii kafaltanii wajjin dalayne arraga kijibduu fi kijibaan gartee waan gartee abbootiin qabeenyaa waa isaanii kenniteef waan abbootiin qabeenyaa xiqqoo waa afaan abbootii qabeenyaa amantii maalii miti zaraftuun qabeenyaa abbootii qabeenyaa jiraa miti sigel kanaati asii boochuu dachii namaa gurguran ta'anii kanaati asii boochuu horii namaa zarafan ta'anii sigel abbootii qabeenyaa maali abbootii zaraffiiti warri abbootii zaraffirraa fayyadame sigale kadheen gadda saba kanaafin sagalee taa saba kanaafin qabsaa'aa jechaa ture fakkeessituun dheengaddaas carraa dhabeetuma malee wanni inni qabsaa'u hin jirtu nuti bar ozoon carraa qabnu haga irratti ozoon kadhatamnu saba kanaa sagalee ta'u jirra abbaan ifinimu malee haga irratti kadhatamu jirra bar sigale abadan osoo sabni keenya buqqa'u osoo sabni keenya rakkatu osoo sabni keenya gudeedamu osoo sabni keenya kana keessa jiru abadan sirna gartee abbaa gadaara shanii wajjin dalaynu kana ummata keenya irratti faarsinu jenne keessaani bar yale so warri kanarra tarkaanfatee gartee mootummaa kana faarsu jiru ummanni keenya arkaa jira laalaa jira siyala amma naannoo Oromiyaan misoomsee naannoo Amaaratti waan kana godhaan jiru adeeroo naannoon Amaaraa koriidariin barbaannu jetteeti miskiina keenya yoo buqqifne maallaqa kennuuf qabnaa beenyaa kafaluuf qabnaa beenyaa sarramatu qabdaa janiin laammee naannoo nama isii bulchu qabdu nama buqqifnu kana beenyaa kafaluuf qabna nuti beenyaa sanni qabdaa jennaan hin qabu jennaan nama keenya buqqifnu janii jalaaditanii jechuudha memma naannoo Oromiyaa buqqisee mee maaltu dhufe beeltika nama fixu jirti dhukkubni nama fixu jira dhukkuba durguraan hin dhagayin hundaa seenu jira sigale nageenyi jiru namni caccabsee wal dhiiga wal dhugu jira amma namni namuma shanii jahaan gartee jaarrateetuma tujjaara gandaa tokko ukkaamsa miliyoona meeqaas kenni jaan sigale biyya nageenyi irraa godaani sigale biyya kana Oromoo bulcha jechuun Oromoof qaaniidha Oromoof salphina warri Oromoo biyya bulchu jira jiruutan Oromoo arrabsu jirtan sigale Oromoon biyya bulchuutti hin jirtu sheeyxaana dhiiga namaa dhugu jira man maqaa Oromootiin ichi taa'e kun mootummaa keenyaa miti mootummaa Itoophiyaati sigale kana ka Itoophiyaa mataalu Itoophiyummaan baanan tana uti Itoophiyaa dhugaasan tagartee keessatti ozoon sabni tokko waliin cunqursin namni hundi mataa ol qabatee waan fedhetti amane karaa fedhe deemee daldalatee sigale karaa fedhe deemee daldalatee ittiin bashannanu san jaaruu barbaanna malee sigale mootummaa gaangistarirra wali qabame Itoophiyaa gaangistarirra wali qabame durriyyeen barandaa jala sigale barandaa jala dhaabbachuu turte ta kabajaadhaan bakka kabajaa takkaa teesseen beeyne arra dhiiga ummata kanaatiin carraa harkattee ummata kana gosummaadhaan gandummaadhaan amantiidhaan maaliin adda cirtu Itoophiyaa kana arkuun barbaannu dhageewullee barbaannu sigale ummata Harargee maskiina jimaa gurgurachuu dhoorkanii namni kun bahara yaanee haadhu muujee bahara kute koriidari janii hangachitti hafe haga biyyee nyaateechitti hafe koriidari janii dhufanii manarra diiganiiti miskiinni muka jala ciisaa jechuudha kaan ichiin soomaleetti naqaniiti cafaysiisu jiranii asiin dirre dhawa nuu deebisuu deema janiiti jee gartee wallaalaan kun afaan banaa jechuudha warra duraanuu katti abiyyi faarsu dhabee laal rakkachuu jiru kana waa'uma dirre dhawaa inni xiqqootu hina way dirre dhawaan ta Oromoo turte inni jennaan duraanuu barakkatti faarsa wallaalanii rakkachuu jiran sheeyxaanticha kana sigale sababuma xiqqaa tokko barbaadanii jechuudha laal obboleeyyan kiyya tana isin himeetiin isin irraa xumuru biitti takka guddatte
Biitti takka misoomti hajaamu jireenyi ummata hangam takka fooyyee ganda kee keessa gaddeebi ilaali dura. Finfinnee ilaalin itti dhiise. Yoo gaara mul'ataa taate gaara mul'ataa keessaa namni nyaatee bulu jira. Yoo shaashamannee taate shaashamannee magaalaa guddoo san ilaalin ollaa shaashamannee san dhaqi. Namni nyaatee bulu jira. Galiin ummata akkami duraan qarshii 10 turte amma 20 taate. Duraan 20 turte amma 30 taate 40 taate. Biitti guddatte jechuun akkasi. Galiin ummata oliite jechuun guddina jechuun. Bilicii kararra tarrisanii ifaadhaan gartee hogii maghriibni gahe amma maghriibni gahe shidi. Amma subiin gahe dhaamsi jaajan sigale 4 kiiloo ciisee gaallichi dhuufuu yaasa sigale kan kun guddinan jaamtu sigale biyyatti mana shiishaa godhanii guddinan jaamtu guddina jechuun galiin ummataa akkamii ummanni keenya nyaataaniif danda'ullee baatu nyaataaniif danda'uudhaaf qophaawaadhaayii jetteeti kasitti xiinxalteeti haala mijeessite wanti guddina ummataa ibsuu dandeessa malee osoon ka duraan qarshishan lalamma wanniif gaafachuu qabdu khilleen takka ta duraan qarshi nusaa takka amma qarshi diidem wanni ati je mootummaa kana gaafachuu qabdu nusa santu diidemitti ol guddate moo diidemiitu hara nusaa guddatee gaafachuu qabda sigale daabboo takka yoo duraan qarshi lamaan bitatte arra qarshi 30 qarshi lamaan santu 30 ol guddate moo sigale 30 santu hara lamaa guddatee gaafachuu qabda sammuu tan wanni rabbi sii kenneef itti yaaduuf itti yaaduuf afaan kana wanni rabbi sii kenneef itti nama faarsu ozoon hin taane ittiin saba keetiif sagalee ta'uuf harka kana wanni rabbi sii kenneef sagalee sabaa sheer goote addunyaa waliin ga'uuf akka ati cal jettee teessee na laaltu kanaan sagalee sabaa sheer godhuun rabbi irraa harkatta walla nama sabaaf sagalee ta'u sheer godhuun rabbi irraa harkatta nama saba diiguu nama gosummaa oofu mee dhageeffadhaa jettanii beekaa summii facaasuu kana sheer gootanii خسبني دوبي بوكاي موتومان قبدو موتوما جارچو دا فايوتا خيتي ركا ايدي باغودي وبوتي جبي فدو سينجو خنا چل جتي تيسي لالتا سغالين قلقلون سلا واقايو اللي رب اللي جالتو تنا تشير غدو قبدو سغالي تنا تيغلي سنيفو وبليون كيجا موتوما تنا نوتلكي سي وان بينو في اكنا غباني كونفيدنس اندوبنا خنابو دا أبيين وما خسارة ملي ملكين أبيك أبو نجرتو